Dhufuu nin jira. Si bira dhufnaa sirraa shakkii hin qabu godhe. Inni gamaa feeta. Oromoon tuni numa garaa laafti, yaa Rabbi dafee laki deeffadhu deeffadhu. Akkasin raggaxamee deeffadhu naan jettan. Afrikaa feeta. Amma ati akkam taata, baara dhaquu bartee, fata jechuu bartee, maal jechuu bartee, ani doktora kan ka'e hin beektaa, ani akkas miti, akkam taata gaafa sani? Baara jechuun fakkeenyaaf baara yoo teessu deemaa bakka Ani maaf deemtu dhaqa? Ani maaf dhaqa? Ani maal dalagadha baara keessa? Ani gisee takka takka tasnaanuu ni jira miti, akkuma gaafatti yoo wajjin baane sanitti. Habiibti, tikkeetti muradhee Itoophiyaa galee taznaanna'a. Maa anamma sila gaafa namni wayii sin dhufullee sila natti himte, fiidoo isin hojjedhee maguru siin jedha ture. Isi amma mee akkuma malee taane dhiisi. Gaafa sani osoo jiraatte maaltu sitti dhaga'ama? Rabbal kaaba, gaafa sana lafaan koo gaggabee. Gaabbinee, ati hin gaabbinee gaafa sani? Osoo Wallahi yeroo fiidoo harke ni rifadhe garuu. Eh? Maal? Fiidoo harke, fiidoo Mana harke. tokko galaan jiru sun uffisi. Birrii fi birrii. Inuma ati bar waan meeqa ofirra gubde, carraa meeqa ofirra gubde bar, ati carra qabeetti taateeti qalbii bira dhabde bar. Wallahi. Dhiisi gaammallee, wanni duratti tolte boodatti tolte wanni. Dhaggeeffadha, dhaggeeffadha rafaati. Qasaman billaahi, Rabbi carraa kana inuma sii kenne, si Rabbiin qalbii tante si jala godhee si laal si jalaa dhaye. Wanni ati beeytu maali beeytaa daftar, wanni dura baddee boodatti tolte, abshir. Ati Argeera waan balleessite qoy. Gizee meeqa balleessite akkana jetta rafaati qoy? Yoom takkaa balleesse samoonuma malee. Guyyaa sanii bar silaa samoonuma eekaa. Rabbi gaafuma anuma bira gaafa anas si kaase bara akka fedhe si godhe bara. Mee ani arafaati jechuun wanni darbe darbe, ani hanga na bira teesse sanitti nama dhiibuu, nama xayyafuu, nama maal jedhu, nama deebiitii haqni namaa kanatti darbu, nama maal jedhume hanga laalte. Sanii haqii osoo hin taane, nama dhiibuu osoo hin taane, waa san beektaa, anaaf Rabbii kiyya qofaatu walitti beeka. Dhimma keetii miti. Gaafa sanillee waan goote jedhee dubbadhee nama kuma meeqa irratti hin dubbanne bara. Ati waan goote hin jenne. Har'aas barus hin jenne, hin jedhullee. Kana beeku. Hin jedhu, jedhuufillee hin ta'u. Akka waan takkaan sin miidhin hin beekaan. Yaa, atillee akka nan miidhin hin beektaa, anillee hin jenne, jedhuufillee hin ta'u. Yoomiyyuu. Diriyaadha. Diriyaa miti, diriyaa miti, ati sitti baa'uun. Okay? Amma warri Maaliif? gaafa san kibriitii jalaan si caaraa ture eessa jira? Dhaga'i ka, amma sitti himaara bar. Wanni sani maali beeyte? Waan dhimma keetii wal qabatee osoo hin taane waan biraati, ati nallee hin miine, gaafa sanillee hin jenne, ammallee hin jedhu, jedhuufillee hin ta'u Kanaaf jireenya. Arafaat, wanni guddaan haasaa namaa fudhatin. Si galee? Haasaa namaa jechuun haasaan namaa kun kan fudhatamu jira, kan hin fudhanne jira. Ilmi namaa namaan nama, okay? Garuu jechuudha, haasaa namaa kana keessatti, gorsa namaa kana keessa gorsa fudhatamu jira, gorsa hin fudhatamne jira. Ati jechuudha, namni hunduun yoon afaan sitti mi'aawe nama hundaanuu gaarii jetta, rakkoon kan kee. Namni hunduu anaaf dubbate jettee yaadda, si galee? Nama ammoo dhugaan siif yaadu hin beektu. Si galee? Rakkoon kan kee bakka sani. Amma bar daftor, maali ni beektaa? Waa hunda arguun gaariidha beekte. Waa hunda arguun gaariidha jireenya addunyaa kanarratti. Beektaa? Hamtuus, toltuus, gaariis, badduus, waanuma hundayyuu arguun bareedduudha beekte. So ani qarallee waa'ee keetii miti. Ati waan gootellee jedhee hin dubbanne, walillee hin dubbadhu, dubbachuufillee hin ta'u. Maaliifi wanni sana akka hin jirre sababa kan keetii miti, san namni tokkollee hin beeku, anaaf Rabbii tokkichaatu beeka. Si galee? Garuu alhamdulillah dubbadhee illee hin beeku ammallee hin Jaalala si dubbadhu. qabee ishii. Jaalala kana of. Kana of. Amma jechuudha. Mariyaam, Amma laal. amma intala ta'e dhumaa deeffadhu. Habiibti, qaltee naqxee jechuudha. Arsii Hararge waliin yaaftee akkasii cidhaan deebifte, yoo deebistes maafu siidha kan narraa fuudhe gaafsan. Anillee rakkoo qaba. Dibicha qali bakka dibicha bitii qali baafu. Laali Dibicha sana. Arsi gosa lamaa waliin yaaftee. Sikkoo manda waliin yaaftee, Hararge hunda jechuudha waliin yaaftee, habiibtii tiyya qaltee nayixee akkasitti malee eessa jira wanni akkanaa? Eessa? Rakkoon qabu lubbuutii anuu yoo nafsii galee guyyaa si Amma ga'a. nuti amma fakkeenyaaf akkasi koomandootti namni tokko yoo badii qabaate akkasi fixateeti akkasi walii fixata sii galee akkamatti zim jedheetuma. Dhageeffadhu koomandoo chuma kaayi. Harargee chuma kaayi. Sii galee. Yaa habibti የሚባል ነገር የለም። Ana biratti wanni akkasii hin dalagu fakkeenya. Wayifii siin jedhe yaadu kiyyallee daddabaa toos narraa fudhadhu. Ishi. Maaliifin akkas siin jedhanii beektaa yoo waannan anaafiti wal taane wal taane jenne gandillee wal taa rakkoo hin qabu. Waannan anaaf ati malee gandiin rakkoo hin Ta'us habibtii tiyya anaaf ati nama tokko, atis nama tokko, anis nama tokko, garuu jechuudha wanti kun waan gosa lamaanii waan ta'eef gosa lamaantu walirraa fixate, anaaf ati walii fixan malee qabu. Naraa akkanumatti wanni akkana qilleensarraa eessa jirti habibti? Aadaa keenyaa miti. Ayyo balau. Okay, dirqama gandaa Arsii fi Harargee waliif fiduu qabna. Laazim gosti tun lamaan walirraa qalattee, walirraa naqattee, garaa walii dhiiftee anaaf ati kan wal ta'uu dandeenya. Akkana jabduuti. Akkaan nuti gosa hin qabnu. Abboo amma jetteere. Maafu isin gosa hin qabdanii? Gudii bar. Gosti xiyyeeffatiyaadhaan. Habibtii tiyya ooroo ta'ee namni gosa hin qabne hin jiru. Yoo aadaan Laala. kun hin jiru yoo jette malee namuu gosa qaba galee. Gondar Oromoo keessa guddadhe malee. An Gondar jette dhagai kun otoo Harargee arraan booda namni 300 Harargeedha jettu. Seeruma Gondariitiin fixatta. Seeruma Gondariitiin fixatta ka Gondarillee aadaa ofii haga san waa xiqqaattus waan dhabduuti. Ati amma Daftar maafisaan Eh? Daftar dhagee kan wallahi nama san jechuudha. በጣም itti gisee fiidoo argee dhagee. Silaanuma jiraadhe jedhe. Isin dhuftee bara habiibti baga hin jiraatin osoo na harkaallee waliin milittani. Maqabdaa. Daftar anamu. Sila amma gaafa sana bira jiraatte gaadaa tokkocha si qollofeeti. Achii gadi hin baatu. Wallahi. Maanuu jechuudha manni lama miti mana san jechuudha. Osoo guyyaa 9 madaa'e bishaan bishaanii fidachuu jechuun seenu. Habiibti anuu maal jedheeti? Maafuzaan eessa kana jette daa mistira baruudhaaf. Shuu. Keessa Innaa jechuudha. Yoo qilinxoo na galchitees rakkoon hin jiru. Amma baay'inaan ijaarsa bitatee. Akkas. Ati habiibti tiyya qaltee yoo dhaqxe muu mushkila. Maaliifi Oromoon fixachuun beekaa, namaallee waa irra darbuun beekaa, garuu seerri waa irra darbu seera qaba. Akka Harargeetti hin beeku, akka aadaa sikkoo mandootti habiibti tiyya seera qaba wanni hundi. Seera san yoo guutte no problem. Seera sana akkaminatti miniin guutaatti adeeganirra. Gaafa dhufnu Fatiyaa si bira jirti. Akkasii walirraa fixan. Kunooti Fatiyaa si bira jirti, seera sani seera sikkoo mandoo sitti haa himtu. Ilmi Fatiyaan seera hin beektu. Ilmi biyya Gondaree dhalatee haa fuudhu. Fatiyaa seera beektutti.